maali maal taatanii boottan dhiira waan jabaate boochisa jedhani. Hayi lakki hooma yaadadheeti. Maa yaadattan? Jaartii duraa takka yaadadheeti. Maalii duraa? Jaartii duraa. Akkas taanaan dhiigan boottaniire. Maali isin harkuma namatti fiidanii hafuura naman baafachiiftanii? Hafuurri kee haa citun jedhuwan. Ati maalee kulata tikitaa. Kalaa samma koottaa buna dhoyinaa kala. Guys, taap godha asirratti leenca tokko ol darbaaf lannaa taachuu leenca tokko. Guys, akkanummooni makiina diimtuu ol kaatee deemtu san ol darba. Ta ol kaatu san darba. Amma qixaatiin tokkoffaan gaggaragalta mataa. Gaggaragalta. Maal balleessa? Hinate seetammoo. Gaggaragalu baannan tiktookiin keessa si baasa. Ajaa'iba rabbi. Jaannata keessa na buuse seetaniire. Dhagaa garagalu innu. Akka. Amma achi na duukan taphattu kalaas. Mana rabbiitittu na waantanii lakkebba. Nama moo maali? Baay'ibsaan mee ho'achi laala. Maalin? A'uudhu billaahi mina shaytaani rajiim. Maali sitarree dhiirri gaafa dhalatte duute jedhani? Kuni lolaa miti bara leenca. Maarra yoo ta'e mana keessa ol fiidanii yoo gadi fiidanis. Akkana ati guyyaan akka leessuu malee guyyaan irraa fageessuu hin beektu. Akkaan dhiira waliin deessitu beeka. Qawweeyyuu isin gakkennee qawweeyyuu boroo keessa waliin fiidani. Ana tokkochitu kana ka hafaan na buufachuu hafaan manee deeman gartuu. Ati osoo natti hin heerumin hin duratti dhiira ta'ee nama jaalattuu fi nama si jaalatu hin jira. Jira. Mataa keessa na dhungate nama meeqa fedha? Nama lama. Nama lama. Hin jaalatta. Amma onnee tiyya kanaaf gabbantanii ilaaltani. Barreeffama isaatti jira jira. Ani maal sibiraa godharee gootaraa ta'ee sibira taa'u maal beekaan? Laphee kana keessa onna burqa. Jaalalli isaa. Jaalalli dhiira lachuu dhiira. Na caalani. Bakka isaan jiraatanii fi eenyu akka ta'an maqaa isaanii tokko naa himi. Hin dandeettanii dhiisa. Akkam hin dandeenye natti himi sansitu beekaa miti dhiira wal beeka. Tokkoffaani abbaa kiyya lammaffaan eessuma kiyya maal gochuu dandeettan? Akkana jettuudha yaada coggaarraa na garagalchitu. Ati osoo Enya jaartu wajji deemuun sodaatama. Nam lama wal dura ori'uu yoo garte jaarsaa jaartii ta'uu beeku. har'a bakka salphinaa dhaabadhee dhageettanii maa hinatte? Lakki maal hataani a'uuzu billaa. Maarree maal taate? Intala teessan hin beekanii tabiyyaalaa beeku. Hin beekee kutubii fi mintoo fi muwaal jedhan tokko keessatti. Maali kutubii fi mintoo fi immoo? Tiktookii jedhan sani? Tiktookii sani maarree maali mintoo fi nati yaddu? Tuunoo maali maqaan isii yaddu? Kutubii. Lakki yuutubii. Jara san keessatti jedhan. Liiftii jedhan tokko keessa dubbatti jedhan. Liiftii miti liivii.
Isuma mucaa rifeensi isaa qoraan azaabaa fakkaata. Maal jedhaan beektani? Maal jedhaan? As garagali jedhaan rimootii harkaa qaba jedhaan. Bishaan ofitti naqu. Daaraa dibatti jedhaan. Nu jette maqaan isii sabboontuu maali tuni ol kortuu takabajaa abbaa irraa Oromootu maal jedhe beekta? Kabajaan karaa lamaan namarraa bu'aa jiran. Maal fa'a? Tokko abbaa ofirraa buusa jedhan. Tokko ilma namarraa buusa jedhan. Rabbiin salphanne. Waa isin gaafadhu mee naartani? Hin aaru. Liifti sammaan baratinaas. Liiftiin kan. Liifii san. Maal godharee banadhe? Distii mata birattan kan. Ani no. Maal rakkoo qaba maa akka diratu sun dhiiraa miti? Adaadlii gabaabaa san qofaare? Maali niree kabira? Kophee funyaanii hidhataa. Oksijiina dhabe? Maal be? Oksijiina? Maali ni qilleensa. Ilaa kopheen salphinnaa mi funyaanii hidhachuun? Salphinna kophee matana funyaanii hidhata. Hayya? Daakuun beektanii mi? Daakuu mataa ganna qata. Aboon ati jibaa jirta hoo? Dhuguma osoo liifii san seentanii liifii jedhi. Isa seentanii ilaaltani. Silaa dhiirri mee eessa argamte anka jedhu. Dhiirri bakka itti argamtu bakka lolaa. Ka distii diratu kanan argu. Isinoo amma eessa keessan lakkaa'amtan? Osoo nan fuudhiniin duratti nama sirriitti jaalattanii qabdani. Ajaa'ibatti akka dammaa tana sanu. Allahu akbar. Ani maal godhaa bakka kana taa'are? Maasii beekan. Hayyee maqaa isiiti eessa akka jirtu naa hima addaan goorranna. Maqaan isiillee hin argamu. Addunyaa kanarratti hin jiru. Hayyee asin akaamee naqamesiisanuuti akkana faarsitan tan. Yoo ani sitti me maal gootaatan? Sindee makaa maal godha waa horiidhaama. Maqaan isii maal jedhamti beekta? Harmee tiyya haadhana deetta jedhamti. Alhamdulillah akkasii. Bakka irraa dhufte yaada waan gaafa horii tiisitu. Qada kaate. Ambiyaan dhufte. Hello. Toomaa jedhe. Dhawarqinaa bittanii mi maal isiniin jedha abbaa ibsa? Galatoomaa jedhe. Hayyee galadoomaa ka. Galadoomaa. Ani warqii sii bitee galadoomadha. Maal jedhanii reeyoo namni waa namaa bite tokko maal jedhanii yoo namni galatoomaa jedhanii sanuma jechuu kun yakaanillee bar. Galatooma dhaaree galatooma. Jabel eessa walitti fiddimee rabbii jala. Tirfeen araaramten jedhani abiyyutti. Tirfeen tan. Tigree. Tirfee biti tigree. Isima jechuu kiyyaaba. Ani maqaa isii kaan hin beekan yookaan aan hin beeku. Kamiin beektaatti sila? Waayyaanne hin beeka. Waayyaane malee waayyaanne hin jimmiti. Akkasumas har'a warqinaa bittanii mi maal isiniin jedha? Haadha sabboonaa. Ani maqama ijoollee xiyyaatiin na waaminii marraa meeqa sitti hima? Maal malee? Ani na waamin karaas akkamitti ijoollee namni na waamu hedduu ollaan kiyya na waam
Alli nawam, guutu nama, atille kana nawamta. Tayyib ijoolleen tee kabajaa qabdi maaltu bade? Karte akka turaa sanatti Aleemiyyee, Hayaatiyyee, Nuunniyyee, Miimmiyyee jedhe. Qalbiin tiyya ijoolletti na deebiti. Ka Hayaati Habiibti malee maqaa ijoollee tiyyaatti na waamne ati. Ati mataan kee. Guddeen dhufe ka. Daa'imman si deebisa jechuun amma yoo an akkana si waame daa'imman deebita jechuun. Mee amma na waam. Maal jedhee? Jadi yooma bareedaa wayi. Hayaati. Bismillaahi maasha Allah. Yaa salaam. Atummaan akka yeroo duraaniitti naa deebinaan. Nuunnu xiqqishuu Habiibti siin jedhee si waamatti xiqqeesse. Akkana kunoo laala. Akkana. Umrii ilaala. Kaameraan kalee ati natti ergite sun umrii ilaala jetteemi. Kiyyammoo hagam akka ati naa deettu laalaara. Kaameraan. Laalachi. Hayyeeka. Ijoollee laalaa. Hagam akka ta'u beeka. Hin beekee achi laala. Achi laala. Nuuf folcha haati manaa keessanii umriin isaanii waggaa 40 waan ta'eef takka irra dhaluu hin danda'anii takkattiisanuu Allahu alamin. Akko ofii qorte seente kaarakko. Lukkuun haatee waan ofiin qaltu baaftee jedhani akka xiyyaa tanaadha. Ifannoo yoo na waamte malee hin dhufu. Abbaa ibsa. Are you single? Yes. Aha. Ani hoo? Aha. Ma Ingiliizii barku. Afaan Oromooillee adda jaartii qaba. Ingiliifillee adda jaartii qaba. Ati Ingiliizii reet? Laa akkasiisin. Akkasii odoo Oromoo taate jaartiin kiyya hin jirti jedhan. Ingiliiziin immoo hin jirtu jechuu ni qaba. Akkasii adda. No, never jedha kaasanu. Jaartiin duute jaartiin atti fuute. Abbaa ibsa. Addunyaa kanarratti lakkoofsa tokkoffaa irratti na jaalattanii mi'a. Lakkebbo. Maa lakkoofsa sadaffaa irra si jaaladha. Nama lama na dura jira jechuu. Nama lama si dura jira. Isaanuma san naa hima addaan eegganna. Isaan si hima rakkoon qabu shaantaa qopheeffadhu. Hayyee naa hima. Tokkoffaan haadha koo, lammaffaan abbaa koo, sadaffaan si kana giddummoo karaan duwida lukkuu si haa ta'u.